أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. سجنتا تربان دربي خيستي سورة بقرة إيجالي أستد أمني توري واي مالي هاسو توري دوراني بنو إسرائيل تي هاسو توري ربين الراس كسمتي اتفوفا سني واي جيشوتا بنو إسرائيل وانتم فكانت سلا إسان جان ربين الراد بچو ديما وإذ قلتم جيشو يرو جتن سيادة دايسين واذكروا جيشوما ايوه دبينا سرا خاتي وانت في سرا ايغالي واذ قلتم جچون غاف جتن سيادتا يا موسى يا بد موسى غاف جتن سنبوتين كيسن سيرو جت يا لن نؤمن لك جچون نتستنا منو يا حتى نرى الله جچون ان ربي ارغنوتي جهرة جچوني اركا اجاك كلتي دان ان ربي غروتي هن امنو غاف جتن سمي يا ددايا أما خوني باي واي ربي تنقيت تجينو موسى نيتي جيتشورا واختار موسى من قومي 70 رجلا لميقاتنا جيبا كبيراتي نما ترباتما أمة ساخيسا فيلي جيتشورا غافا إسان ديبيتش غبران ساني واي ساني رتواني سوني ساتاو دي باي ديكامي آريلو لجيتشورا أچرتي مبادي سانا ديماني أكا إفي منيف جيتشا akawaan kana maga qeephoo buufataniif jecha isaan keessaa nama 70 filee fuudhee achi geesse jechuudha gaara tuuri seenaasan yeroo achi geesse ma rabbii waan takka nabiyyallaahi Muusatti dhaamu waan rabbiin jeekunoo dhagayaa jirtanii miti jennaaniin nuti lakkiima jecha dhageenyu kanatti amannu rabbuma sanuu kallattiidhaan hanga fiddee as nu dura dhaabdutti jaan jechuudha lan nu'mina laka jechuun nuti sitti amannu حتى نرى الله جچون انك ربي ارغنوتي جهرة جچوني كلتي دايوكي اجمتي نان انك غروتينو تيستنا منو يا جتني فاخذتكم جچون خنيسين قبده الصاعقة جچون امتي خيسين قبده جچودا اچتكم جرتو تدومتني وانتم تنظرون ودما يسرجتيسن لالتني ارغتنو جچودا اچماني ربي نسان مسنوه فيته نبي الله موسى بايقي ويواتي جنم يروسن أفتهلكنا بما فعل السفهاء منا جئ ويواتم يا ربي واللالون كين خنراته وجتني بجچا نفت جئ ويواته يا ربنا خاص إن جنانا كتت ربي جلسا كاسي في كنو إننونيما ثم بعثناكم جچون إرغسي إسن كافن إيغد أمتي إسن قبدي من بعد موتكم جچون إيغد وتيسنيتي إسن كافن لعلكم تشكرون نغلتهم فتوني سنرتي ديرقما جچورا واجب عليكم ايوه سنرتي ديرقما ان تشكروني جچون نغلتهم فتوني سنرتي ديرقما جيم ربين لعلكم تشكرون جچوني نغلتهم فتوني سنرتي ديرقما جيني اما جرين بنو اسرائيل ور زمن نبي الله محمد عليه الصلاه والسلام خنا جرتي وانتوت ابا ثاني تيف غدي وانت سلا ورثاني بليسه سن irratti himachuu jira waan isaan sun balleeysan san badii abboota isaaniiti isaan kana irratti himuu jira jechuudha maaliif godhiin abbootaaf godhamtees tanuma isaaniiti akkasuma maasiisi badiin abbootiin balleeysaniisi warri keessan akkana ture isin karaa san hin deeminaa jechuu filaamma wadallalna amma godhii guddoo boodarra jira laamma rabbiin isaanuma sanuuhu irrii barraa kaasuun dhuminsa sanirraa eegadu an booda isaan kaasuun waan jabdu godhii jabduudha وذللنا جماسيس كنو وذللنا جچون نغادسيسني عليكم جچون سنرتي چايا غون جچورا الغمام جچون دوميسا اكا غادسات ربين فدي غبا قب جچورا اكما قبناتي اكما نمغرتي غاجان طلا فدته ديمو جيرو كسما جلا ديما جن دوميسما دبين تنمو تهي خيستي غافا ديو غرتي وغا 70 ربين وغا 40 ربين اسان طماسه يتيهون في الأرض 40 سنة جي وقا أفرتما دكي تنقيس إسانيس دمانيا أني إيسي جئين مربين إرقا أجج خيدي داني إرقا أجج خي يقودو دي داني
isaanis dhama'anii dachii keessa deeman rabbiin lolaati nabiyallaahi Muusaatti dhaamee lolaa biyya teessan deema warra keessa jiru san keessaa baasaa itti galaa biyya san irratti booda aangoo qabaachuu teessanii biyyuma fi gaarii jedhee rabbiin waan kana itti dhaamee nabiyallaahi Muusaan kana isaanitti dabarsinaani sodaatan amma isaan idhaab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun nama lama malee hundi akkuma jirutti sodaate jechuudha deemisii fi gooftaan kee lola'a nuti asuma teenyeeti isin eegnaa ummata sanichi keessaa baasaa achi booda akkasitti seennaa jedhan jechi isaan jedhan kun jecha ajaa'ibaatiin malaalgaa yeroo tana gaa nabiyyallaahi Muusaa yaa rabbinaa fi ummatoota finciltoota kana dunu baasi jennaani qixaaxa waan saniitiif adaba waan saniitiif rabbiin maal godhe gaa dhama'aniiti waggaa 40 bara 40 dachii sana keessa deemaniitti dhiisi je'een imma achirraa kan ka'e jarri dhama'anii ganama waggaa ka'anii asirraa deeman bakkatti deemnu gallayyanii waggaa deemaa oolanii guyyaa deemaa oolanii galgala bakkumarraa kaan sanitti barkan dhama'aniituma achuma deebi'anii waggaa 40 akkasitti deeman kana keessa rabbiin maal godhe duumessa fidee gubbaa qabee isaanumaa'u wadallalnaa calaykum isin irratti gaaddise isine fitteehi jechuun yeroo dhamaasuu akkasitti gammoojjii keessa yaatan san alghamaama jechuun duumessa isin irratti gaaddise isine وأنزلنا عليكم جتون سنرة تنبوف مما ذيك خيسات هجت دلقة تنجرا وان تيف وان تكلم وان التنجرات هجت تنجرا لام ديماني تمغويا ديما أولاني بكرا خان ساني ديبو وقفم سنيفو ربين أسكيت نعمة وان تنياتني تنجراتني سبوسو في ديمالا وأنزلنا نبوفني عليكم جتون سنرة تنبوفني المن جتوني ندي دايما سنرة تنبوفني جودا أما ربين في دي أجتلا وان تمي أوتو كدما خنا fidee irratti buuse manni jechi jookun wantuma odoo lafaane kanumatti namaa kennamtu jechuudha arjummaa rabbiitiin rabbiin akkanumatti odoo isaan hin laffa'in laffaatii malee kana kenneefi ergamaan alayhi salaatu wassalaami alkamaa'atu minal manni jedhan handugayaan yookiinis mashruum inni jedhamu suni minal manni jechuun wanta odoo lafaane odoo gartee fi waa takka illee rakkanne kanumatti lafaa namaa baatu keessaa tokko jechaadha manni san irraa nimmi awma innummaanu yeroo waadamee nyaatame laamma waanzalnaa alaykum isin irratti buufne almanna jechuun nadhii dammaa isin irratti buufne wasalwaa jechuun akkasuma foon shimbirrootis jechuudha shimbirroo xiqqoo takka sumaanaa jedhamti bitintirree jedhanii nuyi mangaafa dura bitintirreen san foon isiidhaa baay'ee bareedaadha shimbirroo xiqqoodha laamma isiin inni kun akkasumatti ashagamee samiidhaa bu'aaf isaan akkasuma foon kunii fi wanti mi'ooftuun isaan silaa gartee irratti dhugan sun wanti humna isaanii ta'a kaarboohayidireetiidhaaf isaan baay'ee fayyadu sun akkasuma waliin buutii fi kana nyaachaa deeman jechuun madachii keessa waggaa 40 akkasitti deemanii yeruma tan amma rabbiin maal je'een kuluu nyaadhaa jenneeni min xayyibaati maa razaqnaakum wantoota qulqulluu nuti isinii kennerraa nyaadhaa jechuudha wamaa zalamuuna isaan sun waanum miine ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أنفسهم في لبوساني إثميدا نسايا مال جدني إشيتنا ددفني نتم نياتم غوساتكا قفا يرو هند نياچا اولو ددمني جچو تانم إساني غافي خاصو تا بودا آية جاتمي تو كفارتي غنا في دوتين وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد نياتا تو قفان دندين يخن صلاچe نورا كانت كانوا جيجيرو جاني مجري ifumaafuu jibbanii nyaatuma sanii hunuffanii wanta dachiirraa magartuu waan qulqulluun tahin tana kadhatu deebi'an jechuudha san immoo wamaa zalamuunaan kuni waan ummiine jee jechuudha wa isaanii maatiitu akka isaanirraa geeddaramu barbaade jechuudha sani walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun ifumaaf miidhan abbaan ifi if dhawe ifin dandamu jedhan wa idh qulnaa ammaasis rabbiin jecha biraa fiduu deema وإذ قلنا جتو يرون تجن سن يا ددا واذكروا جتما إذن كن ظرف لما مضى من الزمان جنة يرو دبرتيف مقا غير يرو دات يرو دبرتيف جتودا وإذ قلنا جتو يرون تجن سن يا ددا جتما preposition يوان تيف أما مالتا دردوب وان تيف بكا تررأ بربادة جتما ووجه والقبة بربادة وان تيف وإذ قلنا جتو يرون تجن سن يا ددا إسني ادخلوا جتون سينا هذه القرية غند أريحاء جدمت سن غند بك دران اتقال جاء مسان الأمة
ganda arihaa jedhamtu jechuu gaafa Gibxirraa deemanii akkasitti gara Israa'elitti dhufan Palestaayin dhufan arihaa iddoo jedhamtu iddoo Beetal Maqdis sani jechuudha yookiin ogariin haazil qariyata jechuun ganda Beetal Maqdis kana seenaa yeroo isiniin jenne sayyaadadha jechuu abbootii teessaniin fakuluu nyaadhaa minhaa jechuun ganda sanirraa jechuudha iyya midhaan ganda sanirraa haysu shi'itum jechuun garuma feetanii nyaadhaa bakkuma feetanii nyaadhaa barakaa qabdi jechuudha amma gaa iddoon Beetal Maqdis sun barakaa qabaachuudhaan beekamaadha mala ragadan jechuun bal'aa haala ta'een garuma feetanii nyaadhaati wadkhulul baaba imaa jechuun kun jecha aadamii fi hawwaan jedhame wajji wal fakkaata laamma aadamii fi hawwaanis jannata san keessatti gara feetanii nyaadhaa je'eeni fakulaa minhaa haysu shi'itum ragada wala je'ee rabbi wala taqrabaa haadhi shajarata muka takkitti sanatti dhiyaatinaa malee garuma feetaniin bal'aa haala ta'een nyaadhaa je'eeni asii kanaas amma banu Israa'eliin rabbiin akkas jee jechaadha ganda san seenaa ummata keessa jiru salloo laafirraa keessaa baasa biyya san akkasitti qabadhaa biiti sun biyya barakaati achi seenaatii garuma feetanii nyaadhaa yeroo isiniin jenne sammee yaadadhaa jechuudha wadkhulul baaba balbalamma ganda sanii san seenaa jechuudha gandi durii balbalarraan seenamuu qaba jechuudha akkammaan tanaa kanatti kanumatti jaaramee wanna ta'een jiru gaafa duraalaa ummanni durii sun ifitti jaaree akkasi keessa gala jogola jedhamee akkammaa magaalaa Hararfaa irratti jaaramu san waan akkasii qabaachuu ture wadkhulul baaba jechuun balbala ganda sanii seenaa sujjadan jechuun kan sujuudanaa la taataniin seenaa jechuu sujuudaa seenaa jechuudha gadi godhadhaa akkasitti seenaa waquuluu ja'a yeroo sanii hixxatun jechuun mas'alatunaa gaafiin teenya wanni nuti rabbi gaafannu hixxatun jechuudha diliin nurraa buufamuudha hixxatuniin khabarun limubtada'in mahzuufin iddoo tanamma isa silaa jecha sentensisa yookiin hima eegaluutu irraa gatame jechaadha kun imma hixxatuniin komplimentiidha mas'alatunaa gatame jechumma gaafiin teenya nuti wanni rabbi kadhannu mas'alatunaa jechuudha hixxatun diliin nurraa buufamuudha ja'a naghfir lakum jechuu yokkas jettan sujuudaa seentanii jecha sanis jecha akkasi ganda sayyoo seentan jee rabbiin naghfir lakum jechuun isiniif araaramna khaxaayaakum jechuun balleeysaalee teeysan badii teeysan hundaa'u isiniif araaramna isiniif irra dabarraa je'ee nama rabbiin ilaa isaan kun hoggaa balbala san seenan sujuudaa akkasitti yeroo san ammaasiisi hixxatun jecha'a seenaadha ka isaaniin je'amimma wasanaziidul muhsiniin warreen toltu hojjetaniif fuuldura ni daballa akhiratti jechuudha jannata bareedaa san isaan naqna jechuudha akkasuma ammaasiis fuula rabbii ilaaluu san isaaniif itti daballaadha muhsiniina jechuun warra ajajatti kenname san tolchee hojjete jechuma wasanaziidu jechuun fuuldura ni daballa almuhsiniina jechuun warreen ibaadaa tolchanii hojjetan warreen ajaja keenya hojjetanii hojiirra oolchan san tolchanii bareechanii hojiirra oolchan san ni daballaa fi mindaa jechuu akhiratti imma kanaa ja'ameeni fabaddala jechuun ni geeddare yookiin ni jijjiire alladhiina zalamuu warreen lubbuu isaanii miidhan sun wa isaan amma lubbuu isaanii ifumaaf if miidhan sun jechuudha kufriidhaan qawlan jecha ni jijjiiran ghayra alladhii qiila lahum jecha isaaniin hin je'aminitti jijjiiran jechumma wanta rabbiin ja'aa je'e san dhiisaniiti waan biraa je'an adeemsa rabbiin itti deemaa seenaa je'e san dhiisaniiti adeemsa biraatiin galan maal jedhu ulamaa'onni bakka rabbiin sujjadan isaaniin je'e kana sujuudaa seenaa je'een dakhaluu muzahafiina alaa astaahihim jechuudha taa'aa isaaniitiin akkana lafarra shorroqaa seenan je'an sujuuda diddaa fi bar sujuuda diddaaf jecha amma adeemsa rabbiin itti seenaa je'e san dhiisanii ifirra taa'anii kasi taa'aa kanaan lafarra deemaadha akkasi seenan hixxatun ja'a jennaan hinxatun ja'an isaan deebi'anii nuun jidduutti dabalanii idiit godhan ammalaa jecha rabbiin itti hime san dhiisaniiti nuun itti dabalan nuun daballaan maal taati immoo qamadii taati jechuudha amma wanta rabbiin namaan jee akkuma inni siin jee sani fudhachuu qabda malee idiit gootee waatti dabaluus hin qabdu waa irraa irrisuunis hin barbaachisu mala hixxatuniin wan nuti barbaannu dilee nurraa buufamuudhaan sun hinxatun jennaan qamadii qanqalloo keessa jirtu
tani qolollirraa baafamte san barbaannaa taate malaa dubbiin gara biraatti micciiramte saniifuu jecha rabbii micciiruun hin barbaachisu jechuudha. fa'anzalnaa je'emma rabbiin galata saniitimma fa'anzalnaa jechuun ni buufne alalladhiina zalamuu warreen lubbuu isaanii miidhan san irratti ni buufne jechuudha. ajaja rabbii jijjiiruun adeemsa rabbiin itti deemaa jee san jijjiiruun warra lubbuu miidhe san isaan san amma san irratti ni buufne rijzan jechuun azaabatti buufne jechuudha. min as-samaa'i jechuun samiirraa azaabatti buufne bimaa kaanuu yafsuquun waan isaan fincilaniif jecha jechuudha. bimaa kaanuu yafsuquuna jechuun waan isaan ajaja keenyarraa bahaniif jechamma. faasiqa jechuun huwal khaariju an ta'atillaahi jechuun isa ajaja rabbiirraa bahe sanimma waan ajaja keenyarraa fincilaniif jecha azaabatti buufne jechuudha. banuu israa'el rabbiin achi booda maal godhe miskiinummaa fideerra kaa'e akkasumatti maasis gabrummaa fideerra kaa'e jechuudha. waa hedduudhaatiitu isaan mudate biyya isaanii sanittis galuu dhabaniiti alatti hafan jechuudha mala. akkasumatti odoo deemanuu waggaa 40 ala san fixanii odoo biyya sanitti hin galiin yeruma tana keessa Muusaa fi Haaruunis bira isaan biraa dhuman jechuudha. achi booda Saamu'eel inni jedhamu yookiin Shama'uun inni jedhamu nabiyyichi jedhamu isaan keessaa argame inni sun akkasitti muratee jara kana hundaa'u jijjiiree fuudhee deemee lole. odoo lolu jiruutu yeroon asiriidhaatti geesse aduu atiis dhaabbadhu biiftu atiis ajaja rabbii goota anis ajaja rabbiitiin godhaa dhaabbadhu je'een imma yeroo san achuma biiftuun dhaabbattee fi asiriin sun isa eegee lolee ummata achi keessa jiru san baasee banuu Israa'el fuudhee biyya sanitti galche jechuudha malaalga turaniiti malee kun ammoo kanatti miti. kunis amma takka wa'idis tasqaa Muusaa ammaasee wanta biraa eegaluu deemaga. wa'idis tasqaa jechuun yeroo bokkaa barbaade yookiin bishaan dhugaatiidhaa barbaade san yaadadhaa jechuudha. uzkuruu jechuu yaadadhaa yookiin hoo nabi Muhammadu maanuu jechuu jira jechaadha. wadhkur jechuun mee himi waan kana seenaa tana seenaa bareedduudhamma. idis tasqaa jechuun yaani xalaba siqaa yeroo inni obaa barbaade jechuudha. istisqaa amma kun istisqaa inni ma yeroo teenya tana qofa odoon ta'in ummata durii keessaas jira istisqaa ba'uun obaa barbaaduun bokkaa barbaaduun jira jechuudha. kunis jammoo gariin ulamaa'otaa isummaan tunu gaafuma dhamaanii kasiddachii keessa deeman san bishaan dhabnaan bishaan rabbi nuu gaafadhu jaanii kasitti obaa barbaadee du'aa'ii godhee rabbii waan kana fideefi jechuudha. wa'idis tasqaa jechuun wadhkur jechuun himi ummata keetitti dubbadhu. idis tasqaa yeroo obaa barbaade san yeroo bishaan rabbi kadhate san Muusaa jechuun Muusaa yeroo bishaan rabbi kadhate san liqawmihi ummata isaatiif jechuudha. faqulnaa ni jennee yeroo sani idrib jechuun dhawi bi'asaaka ulumatee saniin dhawi alhajara dhagaa dhawi jenneeni jechuudha. amma dhagaa dhawitti rabbiin ajaje isammoo wantoota gurguddoo ilma uluma san keessa kaa'eef laamma mu'jizaan isaa hara kamiin hojjetti haruma ulee saniini isuma sanuummoo ajaja rabbiitiin malee kanatti miti dandeettii isaatii miti jechuudha. faqulnaa ni jenneeni idrib dhawi bi'asaaka ulee ta'e tase wajji jirtu saniin dhawi alhajara dhagaa beekamaa san dhawi jechuudha. ka'eef fadaraba ni dhawe jechumma fadarabaan ni beekamaaf rabbiin jidduu dhiise jedhan. fanfajarat jechuun odoon dhawin hin burqitumma. idrib jee rabbiinis ajaja rabbii san hojiirra oolchuu qaba innummaanu ni beekama. fadaraba ni dhawe Muusaani fanfajarat jechuun ni burqite minhu jechuun dhagaa sanirraa jechuudha. ammoo mufassirtoonni bakka tanatti bakka isaan irraa fudhatan hin beeyne dhagaan kun dhagaa gaafatti nabiyyallaahi Daawud fuudhee namticha Jaaluut jedhamuun ajjeese jechuudha. ganaa gaddeemnee seenaa san fiduu teenya dhagaan kun roga 4 qabaa jee jedhan Ibnu Abbaas. roga 4 qabamee roga tokko keessa burqituu sadiitiitu baa waliin hoggaa akkasitti deebifne sadi baay'isa 4 meeqa 12 jechuudha. akkuma dhiyoo hoggaanii fi garba ce'an galaana ce'an sani bakka 12 isaaniif adda murame ja'amsan asittis akkasumatti madditi 12 burqituun 12 keessaa baateef ja'an amma. fanfajarat minhu jechuun isarraani burqite dhagaa sanirraa 12 aynan maddituun 12 jechuudha. burqituun 12 isaaniitiitu gosa 12 jechuudha. amma ilmaan Yaaqub
kudhalama beekamaadha akkasumatti isaan sun hundinuu hortee mataa isaanii qaban gosa 12 ta'anii sababa sanitti akka isaanummaan kun waliin lolle hundaafuu matatti kasi baatee fi jaanan mala qad alima jechuun dhugumatti ni beeke kullu unaasin cufti orma saniituu ni beeke mashrabahum jechuun iddoo dhugaatii isaanii jechuudha iddoo dhugaatii isaanii madda isaanii burqituu isaanii san akkasitti hundi adda hiratanii tunta abaluuti maqaa manguddoo isaan keessa jirtuutiin akkasitti rabbarreeffamee fi saniin dhuguu turan jechuudha magaa kuluu washrabuu nyaadhaa dhugaa jenneeni min rizqillaahi jechuun soorata rabbiin isinii kennirraa nyaadhaa dhugaa jechuudha amma nyaadhaan kun kami manni fi salwaa reefuun tanaasani ta'ee keessa jiran jenne amma washrabuu jechuun dhugaa bishaan dhagaa keessaa isinii burqee akkasitti madda 12 tan arkaltan tana dhugaa jechuudha lachuutumma rizqii rabbiiti walaa ta'afaw fil ardi jechuun hin hojjetinaa dachii keessatti mufsidiina badiin hojjetinaadha walaa ta'afawiin badiin hojjetinaa jechuudha mufsidiina jechuun kaballeessitan haala taataniin badii hamiltanii dachii tana keessatti badiin babal'isinaadha haalli tun mufsidiinaan kun haalata mu'akkidaa jedhamti jechuudha adverbiidha ibsa xumuraa ta'uu wajjiin verbii isaa kan isa dura jiru san xumurtuu silaa ibsitu sanii wajjiin hiikni wal gala garuu immoo jechi lafziin isaa qubeen isaa wal dhaba jechuudha haalata mu'akkidaa jedhaniin adverbii verbii isaa san ibsa xumuraa isa xumurtuu ibsu san gajjabeessu jechuudha yoo hiikni isaanii tokko ta'e akkas ta'a jedhan mala وجملة الحال بها قد كدا في نحو لا تأس في الأرض مفسدا جاء ابن مالك جملة الحالين بها قد كدا في نحو لا تأس في الأرض مفسدا جيم إني ما وخل مفيدة جتش جيري مالي ولا تأسوا جتوني ينوجتنا بدي في الأرض دجي خيزة مفسدين خبدي عملتنا لتعتنين دجي تنا خيزة بدين ببلسنا جاء ربين اتدام مغا أما سيستبرات الرتيمة ديما وإذ قلتم جتشوني يرو جتن سيادت دا جتشورا واذكروا جتشما يادت دا يا بنو إسرائيل يا بني إسرائيل يا إلما يعقوب يادت دا إذ قلتم يرو جتن سن يا موسى يا بد موسى لن نصبر نتن أبسنو على طعام واحد نياتا تقرة أبسنو جتشورا نياتا تقدت ابن مني في سلوى سنبان اللهم فادع لنا ربك جتشون قفتا خينو غافتو yookiin goftaa keenuu kadhadhu yukhrij lanaa jechuun haanuu magarsuu haanuu baasuu jechuudha mimmaa tunbitul ardu waan dachiin magarsiturraa akka nuu baasu rabbii keenuu gaafadhu mee maali wanti isaan gaafatan sun ibsuuf deeman minii bayaaniyyaadhaan fidanii miniin tun ibsitu min baqliyaa jechuun raafuu isiidhaarraa jechuudha wanti isaan irraa jalqaban maal raafuurraa eegalan foon jibbaniiti gara raafuutti gamana deebiin majarri min baqliyaa jechuun raafuu siitii fi waqissaa ihaa jechuun dabaaqula isiidhaarraa jechuudha isa baaqil jedhamu san yookiin isa dubbaa jedhamu jechuudha isa cicciramee bilcheeffamee akkasitti biddeenaa wajji nyaatamu san waqissaa ihaa jechuun dabaaqula isiidhaarraa wafuumiyaa jechuun qullubbii isiidhaarraa jechuudha amma qullubbii ajooftuu tanafaa kadhatan laamma fuumiin لغة في ثوم جان لقودة تكون ثوم جامتي لقودة خانين أمو فوم جامتي جيتشود أمو هدو مفسرتوتا بكتنا مالين فسراني وفوم يايتشون حنتاتي هاجاني فسران قامدي إسي جيتشودا تفسير هدو بتسانيني كما أيوة أكنك ليمو شيخ الرابرنت أستاذ الرابرنت فومين ثومي هكذا جيسان دي غروس جرم ماسي مفسرتوني غرين lachuutuu qabadhaa isin wafuumiyaa jechuun qamadii isiidhaarraa wa'adasiyaa jechuun misira isiidhaarraa jechuudha adasiin misira wabasaliyaa jechuun shunkurtii isiidhaarraa jechuudha amma lafuumiin shunkurtii adii sani jenne basaliin ammoo shunkurtii diimtuu sani jechaadha wabasaliyaa jechuun shunkurtii isiidhaarraa amma wanti isaan gaafatan raafuun eegalanii maaliin xumuran shunkurtii diimtuun xumuran ammalaa jarri kun lachuutu immoo waan dilanatti dararamanii miti laamma kuni wooma miskiinaa fi
namni harka qalleeyyiin barbaadu malee waan dabalataati wanta namni ittiin jiraatu miti meemma as keessaa nyaanni silaa soorata taheeti ittiin jiraatama jedhamu meeqami dhiiroo biddeenan gaafanne moo jarru kun fuumisaniit qamadii dhala jechuudha amma ogaa akkasii miti qamadii san amma qixxaa tolchanii waan kanaan nyaachuu deeman malee kanan lafa kanan jenne isaanummaanu qaala jechuun ni je'ee Muusaan amma atastabdiluuna jechuun fi ni geeddarattanii je ni jijjiirrattanii je ni filattanii jechuu wanni inni barbaade lamma alladhii huwa adnaa isa irraa gadi ta'e isa gatiin isaa gadi bu'aa ta'e san alladhii huwa jechuun soorata adnaa jechuuni gadi bu'aa ta'e jechuudha billadhii huwa khayrun isa irra caalaa ta'e saniin jechuudha lamma jara mannii fi salwaan sun ammalaa foon jechuun sooranni hedduutu keessatti argama manni keessatti maasiis wanta qaamni namaattiin jabaatu keessa jira jechuudha san dhiisaniitiin malaa soorata gadi bu'aa ta'e tana kana filatan amma isaan atastabdiluuna jechuun sini jijjiirrattanii billadhii huwa alladhii huwa adnaa isa hoosa ta'e kana filattanii jechuudha billadhii huwa khayrun isa bakka isa caalaa ta'e sanii ba'attiin akkanaa maal jenne madura dubbannee jirra ba'attii badalijaa jedhamte jechuudha maalirra seenti isiin tadkhulu alal matruuki jedhan wanta dhiifamu kasilaa lafa darbamu san amma laalee ishtareeytul burra bilqamhi bisha'iiri yoo jennimma qamadii garbuudhaaniin jijjiirradhe ogaa jennamtichi kun garbuuchi kenneeti isa ba'attiin irra seente san ni dhiise lafirraa kenne jechuudha kan inni fudhate kaani saniifuu ba'attiin tuni badaliyyaa bakka isa sanii jechuu silaa ka isaan barbaachisu immoo mannii fi salwaa sani bakka mannii fi salwaadha soorata gadi bu'aa ta'e kana filattaniihi ihbixuu misran erga akkas taate lafa qonnaa deemaa qubadhaa jechuudha ihbixuu jechuuni qubadhaa misran jechuun gibsi jechuu bitimma kun misran jechuuni lafa qonnaa deemaa qubadhaa jechuudha biyya masnoo qabdu jechuma tan akkanumattuun hirkattanii afaan galaanaatii isinii magarte jechuudha fa inna lakum jechuun isinii ta'a maa sa'altum wanti isin kadhattan kun isiniif argama yeroo sanii waan itti cinqamtan hin qabdu jechaadha waduribat ni godhamte ulaama fide rabbiin waduribat jechuun ni dhawamte hujeerima aleehim jechuun isaan irratti ni godhamte azillatu jechuun xinneenyi isaan irratti godhamte salphinni kanuma itti haguugame jechuun jara wal maskanatu jechuun miskiinummaaniisi akkasumatti irra dhawamte wabaa'uu ni deebi'atan ammaas bighadabin dallansuudhaan min Allahi rabbirraa jayya ajaja rabbiitis guutuu dide laamma jarri kun ni'maa rabbiin kenneefis itti kafraniiti waan biraa kadhatan ammaasiisiya jechummaan isaan je'anuu jecha qaama namaa suukanneessu dubbatanii jecha sammuu namaa doochuu dubbatan jechuudha wabaa'uu jechuun ni deebi'atan raja'uu jechuu eeywa bighadabin dallansuu min Allahi rabbirraa taateen deebi'atan dhaalika dallansuun deebi'atuun sun yookiin hoo xinneenyi salphinni itti godhamee miskiinummaan itti haguugamtee dallansuun deebi'atuun sun bi'annahum kaanuu yakfuruuna isaantu kafroo ta'e saniifi je bi'aayaatillaahi keeyyattoota rabbiitti kafroo ta'an isaan sun warruma keeyyattoota rabbii kafre hundaatiitu akkana jechuudha yooniif keeyyattoota rabbiitti kafarte xinneenyi kun dhufeetuma qalbii keessa si galalaama wayaqtuluuna nabiyyiina nabiyyoota maasiisi fixuu turani ajjeesuu turani bighayril haqqi jechuuni haqa malee jechuudha wanta silaa namni ittiin ajjeefamu odoon ta'ini akkanuma badii malee isaan fixan jechuudha amma laan nabiyyoonni waan balleessan hin qaban dachii rabbii tana tolchuu dhufani isaan silaa toltuu hojjechuuf dhufe dachii tolchuuf dhufe suni nama badii hojjechuu dhufe fudhatameeti lafarraa fixaman amma ilmaa usaaliitoota hedduu nama khayrii hojjetu hedduu fixan jedhani hanqa guyyatti nama beekumsa qabu ciccimaa nama 70 faajjeessanitti jechuudha akkuma amma ummata rakkisu jiran kana wayaqtuluuna nabiyyiina jechuun waan nabiyyoota ajjeessanii fi bighayri haqqi jechuun badii malee dhaalika nabiyyoota fixuun kuni bimaa asaw waan ajaja rabbii didanii fi waan rabbitti dil'aawanii fi jechuudha asoowiin amma macsiyaasani bimaa asaw jechuun waan dil'aawanii fi wakaanuu yactaduun waan daangaa darboo ta'anii fi jechuudha ila bakka bira darbanii shari'aa rabbiitti buluu waan didaniif jecha kana hojjetan
nama shari'aadhaan bulaa jiru san ifumarraa ajjeesuu ta'e jechuun mala. Amma idaanuu ummanni ka ummata banu Israa'elitti hamaa addunyaa tana gubbaan dhufne jechuudha. Rabbii wanta isaan balleessan takka takkatti haasawee lafa kaa'e ammallee immoo gaddeemechi gaditti dubbachuu ta'a. Amma immoo ayatamee 62 keessatti waan inni jiru ilaalla. Inna alladhiina aamanuu dhugumatti warreen amanan walladhiina haaduu jechuun warreen Yahudaa turan sunis yeroo isaanii keessatti jechuudha. والنصارى جتون جري كريستاناتيس والصابئين جتوني جرين كريستان الراتات سونيس جتودا صابئين خنا خيست علماء واللبن جريم مالجي صابئينان أمة نبي الله داود اتئرق مساني جتودا بنو إسرائيل كيسا ور نبي الله داود اتداك إساني جيقون جرين أمو صابئ جتون نما جرتي أمنتي دران جرتو سانيرا garagalee amantii biraa uummateedhamma akkasii miti garee Yahudaa fi Nasaaraa irraa walitti dhuftee amantii biraa uummatte yookiinoo saabi'iinaan warree malaayikota gabbaruu ture je'e kuunamma walumaa galattumma firqaan laalluu je'emma rabbiin maqaa isaan duraan qaban san hin laallu man aamana billaahi gareelee tana keessaa jechuudha man aamana billaahi jechuun namni rabbitti amane wal yawmil aakhiri guyyaa akhiraattis kan amane وعمل صالحا خنتلت وجت جتشورا فلهم ثانيتا أجرهم من دان ثاني عند ربهم قفتا ثاني برتي ثانيتا إنفا أما جري مؤمن توت جئ نبي محمد أمن يقول أما إسان كونس مكاه مچو دون تين وعمل صالحا نيدا تلت وجت جتشورا إسان ما يهودا ترانسونيس أما رغمان قد بؤني يوني في أمنني قرار ربي سنتي بأني تلت وجتا isin duraa Yahudaa turtanii hin ta'u ja'amuuni jechaadha falaa khawfun alayhim falahum ajruhum inda rabbihim midhasanis isaanummaan Nasaaraa turan sun yoo dhugumaaniif keessaa baanii iimaana dhugaa san horatanii amananii gadi bu'anii hujii bareedduu hojjetan falahum ajruhum inda rabbihim akkana jedhanii hiikan saabi'ii warri ture sunis saabiyyoota gareen gama gamaa walitti dhuftee amantii biraa uumte sunis garee isaasan dhiisechi keessa as deebi'ee yoo iimaana dhugaa qabate jechaadha amma laa ati duraan garee abaluu turte garee kanaa turte amma yoo amante iimaanni keen fuudhamuun ja'amuuni jechuudha hunda walumatti qabe rabbii waan ajaa'iba si godhu innal ladhiina aamanuu jee mu'mintoota irraa eegalemma walladhiina haaduu jee warreen Yahudaatti aanse wan Nasaaraa jee Nasaarotatti aanse jarreenummaan kun hundinuu garee ta'uun sun hin laalamu وغري ثاني سنديسني من آمن بالله يجتون نمي ربي أمني قد بؤي واليوم الآخر يجتون قوية آخرات أمني وعمل صالحا طلتو هجته فلهم أجرهم من داني ثاني فتادا أما أكنا جاني فسرنا مفسرتو النقرين قرومو شيك تجيبه كمان سعدين جتشودا مال جيهيخي إسمان تنو والذين هادون يرو إثاني تدور تورات dhugumaan itti hojjetan san baaneeti jechuudha yeroo isaanii tadabarte jechuudha innal ladhiina aamanuun muslimtoota nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaam yeroo isaanii jiru kan itti amane baana walladhiina haaduun isaan Yahudaa suniisi jarri Yahudaa ture sun gaafa sanitti dhugumaayyuu amanan jechuudha wannasaaraanis jarrinis gaafa nabiyyallaa Iisaa san sirritti Iisatti amananii yeroo san warri jala deeman jechuudha wasaabi'iinaanis warri zamana nabiyyallaa Daawud san نبي الله داود جل سر استديمان جتشو يرو ثاني تدرب ثاني يرو تانية أما جرو تناوج والقبسي سجرا جئين سعدين بهاي بريدا دخين نجي سنس فرة مقابة من آمن بالله نمر ربي تأمني واليوم الآخر ويا آخرات تأمني وعمل صالحا طلتو هجة نمو يرو ثاثا كيس يجو عكس جنة جئ سعدين رحمه الله ربي تفرامة قدو خجل قبام مو إسني قلو قبا قرمان لا لمتو namni tokko garee fedhe keessa ture dhugumaan amantii tan as deebi'ee yoo sirri qabatee hojii gaarii hojjete ati duraan Yahudaa turte imaanni keen fuudhamuun jennuuni ati duraan Nasaaraa turte imaanni keen fuudhamuun jennuuni ati duraan malaayikaa gabbaruu turte yoo amante imaanni keen fuudhamuun jennuuni garummaan duraanis hunkutte wanni laalamu tarraa boodaa tana وعمل صالحا جتشورا من آمن بالله نام ربي أمنه واليوم الآخر قويا آخرات أمنه وعمل صالحا طلتو هجته فلهم إساني ساد أجر من دان إساني خان إسان هجة صن عند ربهم جتشون قفتا ثاني برتي ثاني ولا خوف عليهم صدان إساني رتنجرتو
azaaba seennaan sodaatan isaan sun tuni gaa beekumsa rabbii keessa jirti malee abbichi immoo ifii jala muree akkasitti hin beeku gaafa qiyaamaa dhaqan jechuun mala gaafa gartee qiyaamaan taateechi dhaqan san walaa khawfun alayhim azaaba seennaan sodaatani walaa hum yaxzanuun jannata dhabnaafis hin iraaran jemma walaa hum yaxzanuunaan hin yaaddawan jannata dhabuudhaaf maaliif jennaan nagayaan siraat gubbaa darbanii jannata san seena rabbii waadaa galeefii jira amma maal jechuudha garee waliin tuqinaa jechuudha namni tokko garee fedhe keessa ture achi as dhufee amantii dhugaa tana yoo qabatee jala deeme garummaan duraanii sun dhiibbaa isarratti hin fiddu jechuudha akkasitti jennee hiikuu saniinis beekamaadha karaa sa'adiin jee saniinis baay'ee nama deemsisa lachuutuu qabachuu qabdan وإذا أخذنا أما سيس ربين بنو إسرائيل الدبيء أما اللي إسانس كيس مجرى والذين هادوا النصارى إسانهما وإذا أخذنا جتون يرو إسن الراك أبنسان إسن الرافون سمي يادر جتودا ميثاق أكم جتوني أهدي خيسان شماسان جتودا أهدين يرو خخوم برجرات ربين نما خخشي سلام يرو سني ميثاق جامع جاني بنو إسرائيل ربين أهدي شما كثيفو دي جرم ميثاقكم جتون أهدي خيسان شماسا يرو إسن الرافون يرو أهدي إسن نقن جتودا أبوتي تيسان جتون مو إجولو تما خانت سياسة وجرة ميثاقكم جتون أهدي تيسان شمتوسا يرو إسن الرافون ورفانا فوقكم يرو إسن قبت ألفون الطورة جتون غارة بيت المقدس سن غارة غرتي جبل طور سينا أجا أمسان أكاسي فيني إسن قباك أبني جم خذو جتون قبط آجني ما آتيناكم توراتي إسني خنين خانا زبن نبي الله موسى خيسا ربي نكرم غارة تبا قدوتنا جلت بقاسي جبل طور سينا سن فيدي قباك أبجان بيجوتو ni amantamuun amantan je'eeni khuduu jechuun qabadhaa jechuudha banu Israa'el jechuun ummata ajaa'ibaati khuduu qabadhaa maa aateenaakum waan isinii kennine tawraat san qabadhaa biquwwatiin humnaan qabadhaa harka lamaan itti maradhaa jechuudha biquwwatiniin kun amma keeysaa fi gubbaadhaanis jechuudha wadkuruu jechuun yaadadhaame maafii waan kitaaba san keessa jiru yaadadhaa jemma dubbisaadha tawraat san sirri dubbisaa ittiin gorfamaa wanta isa keessa jiru san xiinxalaa keessa gadi ilaalaa je'ameeni la'allakum tattaquun rabbi sodaatuun isinirratti dirqama je'een imma rabbiin gaafa akkas jenne sammee yaadadhaa maal jee gaamma yeroo saniisi hangi tokko dhuguma saniin qabate jedhan kun ammoo akkana jeetuma lafa gajje'ee if jalaan akkasitti gaaruma sanuu karra bu'ee fi kana firraa laalu jira jedhan amma dhuguma jarri qalbiin isaanii jajjabduudha wadkuruu maa fi waan isa keeysaa san yaadadhaa keeysa deebi'aa dubbisaati ittiin gorfamaa la'allakum tattaquun rabbi sodaatuun isinirratti dirqama waan ta'eef summa tawalleeytum je'kunumma rabbiin summa jechuun ergasiichi boodaasi tawalleeytum jechuun garagaltan isin abbootiin teessan akkasi garagalte min ba'di dhaalika jechuun achi boodaas garagalte kanuma akkasi gaara gubbaa qabne ahadii cimaa san isaan naqanne ammas garagaltan isin yaa banuu Israa'iliyaa falawlaa fadlullaahi alaykum odoo tola oolinsi rabbii kan isinirratti ta'e sun jiraachuu baatee jedhe rabbumaatiitu tola isinirratti oole malee jechuuf teema falawlaa fadlullaahi alaykum odoo tola ooluun rabbii sun isinirratti jiraachuu baate warahmatuhu rahmani rabbii odoo jiraachuu baate lakuntum silaa isin guutumattuu ni taatan ummanni kun من الخاسرين ورين هون جويسني ذاتاتني ربي فضل مساتي في يرو إذوان تقبل ليش سنيسي توبا خرا توبا ملا إسنيد أوي توبا إسن كنم سيسجي أشمان كيسا إسن باسا ملي سلاك خيسني جتشما من الخاسرين ورم هون جويسني ذاتاتن جي ربي بنو إسرائيلين ولقد علمتم أما قريتك إسان كيسا دبتشو ديما ولقد علمتم والله أقمت بيتني جرتن الذين اعتدوا warreen daangaa darban sanni beeytan isin yaa banuu Israa'el minkum jechuun isinirraa fi sabtii kabajuu keessatti jechuudha sabtii keessatti daangaa darbanii maal ta'aniiti dhiiroo amma rabbiin ummanni kun ummata qariyaa eeylaa jedhamtu takka keessa jiraatu jedhan ganda eeylaa jedhamu keessa jiraatanii afaan garbaati jiraatan amma isaan kun oomishni isaanii maali qurxummii garba keessaa baafachuudha
rabbiin fideetimma jira yahudaa kanaan guyyaa jim'ataa guyyaa ibaadaa godhadha guyyuma teessanii du'aayii godhattan guyyaa zikriidha guwaa takkalleen hojjetina akkasitti ibaadaa heddummeeffadhaa je'eem rabbiin lakkii jum'aan barbaannu nuti jum'aa miti dhiisi sanbatatti nuu jijjiiri sanbata xinnatti nuu jijjiirii je'anii namma amma ulaa fabaddala allaziina zalamuu qawlan ghayra allazii qiila lahum wanti sun jalma deemu jirti mallee jum'aa rabbiin isaanii file san didaniiti sabtii godhanna jedhanii fi murteeffatan amma deebi'anii haya eega akkas taate amma dubbiin gaa jijjiiramtee miree rabbiin achumaan itti jijjiire dubbii haya sabtuma jettan san godhadhaame asuudheetuma maal godhe rabbiin guyyaa biraa akka jirutti qurxummii dhabamsiise qurxummii kalluuna isaan ittiin jiraatan ka waggaa biraa garba keessaa guuran san dhabamsiise istaatihim hiitaanum yooma sabtihim shurra'an jee guyyaa sanbataa san amma dirre baatee dhuftee asii isaan lallaalti ilaa amma rabbiin hoggaati waan inni jee diddee garuma ati hin beekneen fideesi mokkoramma dirre baatee as baatee lallaalti guyyaa kaan kutte bishaan keessa barbaada hin arkan amma maal godhan wilii masgiidaa gayyaaniiti dachuma qotuu eegalan achuma qotanii boollatanitti as yaatiif guyyaa san mokkoraa mire ayyoo amma kana deebi'an wanta silaa ifiini hojjanna je'an san dhiisan wanta rabbiin hojjedhaa jee san didanii ifi filannoo fiitti gamana deebi'an jechuudha akkas taanaan yeroo isaan sanbatuma ifii filatan san kabajuu didan maal godheree rabbiin kunoo faqulnaa lahum kuunuu qiradatan je'emma faqulnaa lahum isaanii inni jenne kuunuu tahaa jenneeni qiradatan jechuun jaldeeysa tahaa jenneeni jechuudha kaasi'iin salphatoo haala taataniin jechuudha zaliiliina xinnaatoo jechuudha kaasi'iina jechuun salphatoo haala taataniin akkasin rabbiin jaldeeysatti isaan jijjiire karkarrottuu jijjiire ilmaa ummaatiis dhuguma obbolee ikhwatal qiradati wal kanaaziiri ja'aan immaa yeroo wal arrabsu jarri Palestaayinii fi isaan hoggaanii fi wal arrabsan yaa obboleeyyan karkarroo fi obboleeyyan jaldeeyyii jedhaniin amma kasi miti warrummaan amma karkarroo fi jaldeeysatti geeddaramee isaanirraa jechuudha kana qofaa miti immoo isaan waa hedduutti jijjiiraman jedhan warri hantuuta jijjiiramee jira jedhan isaan keessamma hantuunnummaan amma jirtu tunuuhuu jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam ammaa aanan gaalaan dhuydu sanyii isaanii ta'uu dhabdu jedhan jarri waa hedduu jijjiiramee jira faqulnaa lahum isaanii ni jenne kuunuu tahaa qiradatan jechuuni jaldeeysataa kaasi'iina salphatoo haala taataniin xinnaatoo haala taataniin jechuudha faja'alnaahaa je'emma rabbiin gaa faja'alnaahaa jechuun damiirri haa kun alcuquubata qixaaxa yookiin adaba isaanii sanni goone jechuudha jaldeeysatti isaan jijjiiruu sanni goone haa kanan malaa damiira ta'anii isaati toronaawanii akka dubartootaa godhee dubbisemma rabbiin faja'alnaahaa jechuun eeyil cuquubata qixaaxa isaanirra finne san jaldeeysa jijjiiruu sanni goone nakaalan jechuun jiilcha goone jechuudha jiila'ee wanta ittiin namni tokko jiilu waan namni tokko ittiin gartee waan takka sodaatu jechaadha gana waan san fakkaaturraa akka namni itti dheeysu laamma nakaalan jechuun jiilcha goone limaa bayna yadayhaa jiraattota yeroo san keessa jiruuf jechaadha warra yeroo zamana san jiruuf jiila taatemma fedhu biyya san keessa jiraatanii fedhu bakka biraa jiraatanii warra gartee jaarraa san keessa yeroo san keessa gadaa san keessa jiraataniif jiilcha goone wamaa khalfahaa jechuun warreen yeroo san booda dhufeefis jechuumaaf warreen yeroo adabni sun arkame san booda dhufe warra akka keenyaa kanaafis jechuudha jiilcha goone wamuu'izatan jechuun gorsa goone lilmuttaqiin warreen rabbi sodaataniif gorsa ta'e jechuudha edaa rabbiin nama ajajasaa didee gara ifii fedhetti micciire akkas godha jechuudha yookiin home faja'alnaahaa jechuun adaba sanni goone nakaalan jechuun jiila goone jiilcha goone limaa bayna yadayhaa warreen biyya san isaanii achi jiruu fi wamaa khalfahaa jechuun ka biyya saniin duuba jiruufis jechuudha jiraattota ganda saniitii fi ka ganda san gamachi aanu jiruu fi gara gadii kana jiru moggaa isaaniitti warreen arkamu jechuuf deemaa jeegariin hundaafuu ta'a warra yeroo san jiruu fi ka yeroo san boodaa dhufe jechuu
limaa beeyna yadee hangaru immoo jiraattota yeroo sanii ta'uu qaba yeroo unfassarre wamaa khalfaan ammoo warra achi booda dhufe jechuudha wamuu'izatanii gorsa goone lilmuttaqiina warra rabbisodaatanii fi akkanatti banuu Israa'el wanta hedduutu irratti hojjetame isaanis waan hedduu hojjetan وإذ قال موسى جئمات ربين واذكر جتوني دبدوات يا إرجما خيّة أما نبي محمد اتجمعنا ديبيه تونس أما اللي سينان تأين يوجه والكبتو تاتين تنو بنو إسرائيل يوجه والكبتو ماس واذكر جتون همي دبدو أمة خيتي تنافي يا إرجما خيّة جي إذ قال موسى يرو موسى جيسان لقومه جتوني أمة ساتي يرو جي إن الله يأمركم جتون ربين إسن أججا أن تذبحوا جتون قالوا إسن أججا بقرة جتون سأتك قالوا جتودا رادتك ما قالوا لون توكو قالوا إسن أججا جينا ما إنجا أمو ونتون سببني ونتون اتجاه أنت ثم لديرو سببني إسا غنا قديمي آية أيوة آية ترباتا مي صديقة إسا تيما موتا آية أيوة ترباتمي لمرة هنگا ترباتمي سديتي ما موتا جيتشودا سببني إسا نمجيسان سببني ونقول اتجامتين السودانيتي نمتشي توكو إلمان قبو غربا إسان أبيرا يخيني في أديرا جو قدفتيان أبينيا قبمو إني إلمان ربي نكني نيفي يروخا نما إلممان إسا بيرا قدتي خوني خأبوليسا ساقا إسا بيرا قدتي خون qabeenya kana fudhachuuf halkan lafaa ka'ee isa kana ajjeesee fuudhee hulaa nama biraa dura darbe isa haa jedhanii abbicha sani haa jedhaniif jecha badii fi hojjete nama biraa dura kaa'e jechuudha amma kunis achii gabba'ee mana isaa duratti arkee boo kana maaltu fidee as kaa'e jedhee fuudhee ofirraa bakka biraa kaa'e namuu akkasumatti meeytaan ganda keessa oole gaa dubbii tan amma qorannaaf bahan amma bakkayyuu dhaqan qoratan ummata waliin baasan namnummaan ana jiru dhabamemma وهي قد فينا كانت هاته إرجما ربي خن عليه الصلاة والسلام نبي موسى خن عجاف النوجان رفن دبي كان نقبه ميوان كانت دنوباسي جنان مال جيم إني هوريو خلون تكوك على إسنين جاء ربيني خني مو وحين تقولم تيتي ملكنا تيمتي وإذ قال موسى يرو موسى جيساني ملك أو ميساني لا سبب نسي أمة ساتين إن الله يأمركم ربيني سنججا أن تذبحوا بقرة لون توكو قالوا تجيتشارا أرما خيسا مو دعوانيس غورا موديمتي أرما خيسا وين توحيداتي أمتا تيما موديمتي ربي نسان مكورو تأماس قالوا نجاني نما بنو إسرائيل أتتخذونا جيتشون سنوتي غوتا جان خذوان جيتشون إشنانو غوتا سا ني أشوفتمو نوتي نمدو إيفي سدفني نموان كان إسا كان جيس الدنوباسي ربي خينو غافتو جيتشو دفني هوريك على جيتشوتي maali atummaanuu qishinaan godhu jirtamoo je'an jechuudha warri hoggaa namni horii qalu dhiiru asirraa fudhate moo eeysarraa fudhate namaan galtu qaaluun hijana tattakiduna sanutti gootaa huzuwan qishinaan gootaa je'an qaala ni jee nabiyyallaahi muusaan a'uudhu billaahi jechuun rabbiiniin tikfama rabbiiniin eeggama ana kuuna ta'urraa minal jaahiliin warra wallaaloo sanirraa ta'u jechuudha namni qishinaa godhu nama wallaalaadha gaafii kanaa tanarratti waan akkana keessa qishinaan eeysa jirti hin ta'u jechuun ergamaa waan hin ta'eef nama qishinaa godhuu miti ana kuuna jechuun ta'urraa minal jaahiliin warreen wallaaloo qishinaa godhu sanirraa ta'urraa rabbiin hin tikfama qaaluu ni jedhan ammaas deebi'anii gaafiif itti heddummeessuu deeman ud'u lanaa rabbaka goftaa keessan nuu gaafadhu rabbii keessan yubayyin lanaa jechuun haanuu ibsu maa hiya jechuun loon santan akka isiin taate sa'a sammee sa'a gosa isiin taate addanuun baane ammallee itti deebi'inuu gaafadhu yaa dubbii fi karaa fidheereeysan eegaloon ija misilaa kanuma ta'e ashorro isanii qalanii dubbiin gabaabduudhamma ammalaa hin daaqoon odoo haatu lukkuun odoo haatu ablee fi gorraatu baaftiyyan jarri kunis amma gaafumaanii waan hin taaneef baasuu deeman qaala jechuun ni jee innahu yaquulu innahu rabbiin kiyya sun yaquulu ni jaa innahaa saani suni baqaratun jechuuni loon lafaaridun dullatti miti isii umriidhaan lafarra turte guddoodhaa miti walaa bikrun jechuuni akkasuma xiqqoo jabbileesii miti jechaadha faarid jechuuni kabiiraa jechuu guddoo jechuudha walaa bikrun ammoo sagiiraa jechuudha
isii umriidhaan turtee dulloomtee see miti walaa bikruun jechuun jabbilee xiqqoo amma dhalattee see miti jechuudha awaanuun waasixatuun mutawassixatuun jechuudha jiddu galeettiidha beeyna zaalika jechuun jidduu tanatti laamma ta umriinis turtee dullattiin tahin tammaasis umriidhaan amma addunyaarra dhuftee xiqqoon tahin jiddu galeettii isii jechuudha tana isiniin jaa rabbiin karatti dheereessuu deemaa baramma fafaaluu hojjedha maatu umaruun waan itti ayyamtan hojjedha gaafiin heddummeessinaa jechuudha laa tas'aluu an ashyaa in tubda lakum tasu'ukum jee rabbiinu waayyoo isinitti himamte isin rifachiisu takka waan karaa isin dheeressuuf ittiin gaafatinaa jee jechuudha qaaluu du'u lanaa rabbaka ammaas kanuma inni kana ju'uun ajaja isaa didanii waan itti ayyamtan hojjedha gaafii sirraa dhiisaa jeen inni qaaluu du'u lanaa rabbaka gooftaa keemmaas nuu gaafadhu yubayyin lanaa jechuun haanuu ibsuu jechuudha amma umrii isii baran ilaal eeysaa fi eeysa jidduu ka jirtu baranii jiran jechuudha qaaluu du'u wanni isaanitti hafe maali kalaraatiitu hafemma bifaatu hafe qaaluu du'u lanaa rabbaka mee rabbii kee nuu gaafadhu maas yubayyin lanaa haanuu ibsuu maalownuhaa bifti isiidhaa ta akkam akka taate jechuudha mahalluun isii ta akkam akka taate nuu gaafadhutti deebi'i qaala ni jee muusaaniiti innahu yaquulu gooftaan kiyya sun ni ja'a innahaa baqaratun safraa'u isiin loon daalattiidha jechuudha safraa'u jechuun daalattii faaqi'un lawnuhaa ta bifti isiidhaa xaliilaa jechuudha daalattii taatee waan takka ta makaa hin qabne qulqulluu je'eeni amma isa biicaa jedhamu sanigaa safraa wadaalatti faaqi'un lawnuhaa jechuun ta bifa xaliilaa jechuudha isiisani tasurrun naaziriin ta nama ijaallaale gammachiiftu jechuu bareedina siidhaa keessa jechuudha gabbattuu bareedduu calalayxu xaliila sani jechumma wanti qalamtu san ta'uu qabdi dubbiin itti dheerattemma isuma tana barbaadanii isaa harkan qaaluu du'u lanaa rabbaka jechuun gooftaa keenuu gaafadhu janammaasiis deebi'anii amma maaltu hafemmaasiis kallattiitti haftee jira dubbiin yubayyin lanaa jechuun haanuu ibsuu jechuudha maahiya jechuun tan akka isiin sun taate haanuuf ibsuu jechuudha innal baqara horummaan kunuu loon kun tashaabaa caleynaa numarratti wal fakkaatee oduma himtuu ilmaa umman irratti kompileeksiitii uumee jira wanni kun nurra wal fakkaatee jira tashaabaa caleynaa jechuun nurratti wal fakkaate wa innaa nuti inshaa allahu jechuu yoo rabbiin fedhe lamuhtaduuna jechuun qajeeloodha isii tana qalutti jechaadha bakka tanaaf rabbiin isaan dhaqqabe malee sila harkachuun kaane jedhan asirratti gaamma warri qissaa himu isuma san barbaacha deemanii isii takka harkan jedhan isii takkitti san dullattii takkaan magaalaa fide isiin ammaasis gurgurachuuf isii as dhaabanii madaalarra akkasumatti immoo warqii fidanii ha isii wajjin wal madaalu malee gurguru jette jedhan ammagaa isiidhaaf qaalee maal gootireemma isiin dubbiin saltaase karaa itti dheeratimma warqii walitti qabanii fidanii tanaan madaalanii bituu jechuudha kun dubbii cimtuu ta'e qaala jechuun ni jeemmaasiisi innahu yaquulu jechuun gooftaan kiyya sun ni ja'a innahaa isiin sun baqaratun jechuun looni laa zaluulun isiin sun tanii haraashiin ta'in jechuun leenjifamtuu tan ta'in jechaadha laa zaluul jechuun isii leenjite tufiirul arda jechuun ta leenjifamtee dachii qottuu sii miti jechaadha imala haraashii yookiin tan leenjifamtee dachiin qotan sun hin taatu sana keessaa baasaa jemma walaa tasqil harsa jechuun tan leenjifamtee ooyiruu obaaftuu sii miti jechuudha horiimma warri durii maaliif itti fayyadamuu ture hammaatis ni qotataan sangaan ni qota dhugaadha san qofa odoon ta'in bishaaniinis guuranii akkasitti ooyiruu obaasan akkuma gartee baala gaarii jedhanii tolchanii wanna godhan kanatti bishaan fidanii irra guuranii loonuma kanaan oofanii ooyiruu geessanii bishaan itti jiisanii deebi'an jechuudha tolchanii jechuudha amma doollaa bajanii waan tolchanii jira achitti naqaniiti muka saniif bishaan naqanii moo kana isiirra kaanii fuutee bakka ooyiruu geessiti achi keessaa naqanii akkasitti ooyiruun obaasan tatanan ta'in jechuudha sun immoo warra maatiin ittiin jiraatti waan taateef takkasii bituun taatu hin ta'u san maallaqa feetan baaftaniif sun as keessan galtu jeen karaatti dheereysan maasis maal jennee innahaa baqaratun jechuun isiin sun looni laa zaluulun jechuun tan leenjifamtee tusiirul arda dachii qottu sanii miti haraashii taatee ta dachiidhaan qotan san odoon ta'in walaa tasqil harsa jechuun
ta ooyirummaasiis namaa obaaftuu miti iddoo qonnaa san ta bishaan obaaftu saniisii miti musallamatun waan kanarraa tan nagayaati jechuudha nagaya bakka waan takkalleen hojjettu kanumatti eeysimma laashiyata fiihaa ta makaan qabne maasiis jechuudha ta waan tanarraa eeybiis hin qabdu tuqaa takkallee tan qabne ta qaama siidhaatun xaliila bareedaa hoggaa laalan akkasin nama gammachiisu jeerreefu duraanuu naam san ta'uu qabdi qaaluu ni jedhani al'aana jechuun ar'aan tana ji'ita bil haqqi jechuun dhugaadhaan dhufte reefu dhugaa himutti hin jirtu jedhan amma laala mana biyyichumaa arrabsuuf akka isaaniitti amma reefuun tana ma in wa innaa inshaa allahu lamuhtaduuna jedhan waan taateef rabbiin jechuma san laaleeti isaanumarraa dubbii gabaabse fadabahuuhaa jechuun isiini gorra'an ni qalan wamaa kaaduu yafcaluun kaduraan hojjetuuf hin ka'in jechuudha wamaa kaaduu kan hin dhihaatin yafcaluuna jechuun waan san hojjetuuf kan hin dhihaatin silaamma wa innaa inshaa allahu lamuhtaduuna jechuu baatanii rabbiin akkasuma karaa dura dheereysa janamma jecha san waan je'aniif dhaqqabamanii wa idh qataltum je'emma kun rabbiin sababii ibsuu deema wa idh qataltum jechuu yeroo ajjeeftan san yaadadhaa yaa banuu israa'el wadkuruu yaadadhaa idh qataltumii yeroo ajjeeftan nafsan jechuun lubbuu namaa gaafa ajjeeftan faddaara'tum jechuun kan dhoysitan fiihaa jechuun isiisan keessatti kan dhoysitan yookiin hoo faddaara'tum jechuun kan wal mormitan falamtan jechuudha fiihaa isiisan keessatti siitu ajjeese lakkii naami sii ajjeese lakkii sii ajjeese jee akkasin meeytaan ganda keessa oole jenne laamma namuu walirratti deebise faddaara'tum jechuun kan wal dhabdan fiihaa jechuun lubbuu san keessatti eenyu akka ajjeese irratti wal dhabdan jechuudha wal morman jarri hundinuu falmiin uumamte isaa ajjeese isaa lakkii naamiti isintu ajjeese lakkii nuumiti isintu akkasitti dubbiin gargar adda facaate wallaahu mukhrijuun rabbiin isin jalaa baasaadha maa kuntum taktumuuna waan isin dhoysuu turtan san isin jalaa baasaadha sababa tanaan baasuu deema amma tun aayanni mu'akhkharun min taqdiimin jaan ila gara duraa sanirraa gadii tana dhufe jechaadha akkana jechuun sababii seenaan sun itti hojjetamteetitu sababa kana jechu sababa ibsa waan ta'eef jalqabarra yooniif dhufe baay'ee namaaf ifa ture jechaadha garuu immoo rabbiinis wanti kana godheef akka namni itti hawwuufi waan takka yoo sababiin beekin namni ni dinqisiifata jechuudha sababnummaa wanni tun itti jedhamte maali jettee lubbuun akkasitti laa hamuunaan hawwitee akkasi eeggatte jechuudha saniif rabbiin booda aanse faqulnaa ni jennema yeroo tana idribuuhu namticha san dhawaa jechuudha nafsee san laamma idribuuhu jechuun abbaa nafsee sanii san dhawaa biba'diyaa jechuun muraasa isii sanaatiin garii gartee gaaloon tanaatiin jechuudha amma laa humnasii sanaan bakkuma takka keessaa fuudhaaf feetan arraba murtanii dhooytaniis feetan eegerraa murtanii dhooytaniis feetan miilarraa bakka takka murtanii dhooytaniis bakkuma ta'ee ta'u idribuuhu jechuun meeytaa san dhawaa biba'diyaa jechuun garii loon amma qaltan tanaatiin dhawaa jenneeni fadarabuu ni dhawanii amma rabbiin asitti nutti himni laamma fadarabuu ni dhawanii fatakallama zaalikal mayyitu meeytaan sun du'a isaarraa ka'ee dubbate malaan gurbaa akkanaa ka'een an guddifadheetiitu najjeese je'ee dubbatee jechumaan du'a isaa deebi'e inni amma laa dubbiin ajaa'ibaa himamteef jechuma jara kadhaalika jechuun akkuma kanatti yuhyillaahu lmawtaa rabbiin namoota dhume hunda kaasuu ta'a je'ema rabbiin amma laa asiin guyyaa qiyaamaa sanitti akka amanan du'anii kaafamuu sanitti akka amanan jechuu rabbiin as keessatti isaan garsiise fidee karaa kanaanii amma laal ni dhawanii hin dhooyne zaahiraan amma kallattiin nutti himne garuu immoo adeemsa himaatiin himamtee jirti kazaalika yuhyillaahu lmawtaa je namtichi sun du'a isaarraa ka'ee akka dubbate nutti himee jira jechuudha innummaan kunu wayuriikum jechuun akkanatti rabbiin isin garsiisa aayaatihi dandeeytii isaa jechu quduraatihi jechuudha dandeeytii isaa rabbiin akkanatti isin garsiisa la'allakum ta'qiluun jechuun akka isin sammuu horattaniif jechuudha asirraa edaanuu rabbiin nama du'e kaasuu ni dandayaa jettanii akka sammuu horattaniif jecha kun eega hojjetame booda summa qasat je'emma rabbiin gaabanu Israa'el dubbate summa qasat jechuun ergasiis ni goggoyde quluubukum jechuun qalbiin teessan ni goggoyte min baadi dhaalika
erga waan ajaa'ibaa seenaa cimtuu tan agartanii booda taatee san boodani goggoyde maasiisi fayya jechuun qalbiin teessan sun kal hijaarati akkuma dhaga'aati oo ashaddu jechuun bal ashaddu oowii idraabiyyaa jedhaniini ma'anaa baliiti jechuudha bal ashaddu irra ol koruuf ilaamma irra ol dubbii gali lakkanuu irra guddisuufi oo ashaddu jechuun bal ashaddu jechuun inumaa cimtuudha qaswatan goggoginatti dhagaarra hamtuudha qalbiin teessanii amma qalbii warra banuu Israa'il rabbiin maal godhe fayya kal hijaarati je'eenimma akkuma dhaga'ati qalbiin teessan oo ashaddu qaswatan inumaa goggoginatti dhagaarra cimtuudha je'eeni maaliif wa inna min al-hijarati dhagaarraa ni jira lama yatafajjaru minhu al-anhaaru khalaqni isa keessaa burquutu jira jechaadha lama isa yatafajjaru minhu jechuun isarraa burquu jira al-anhaaru jechuun laggeen adda addaa kan keessaa burqu jechuudha amma dhagaallaa ka bishaan akkana keessaa madduu jira ija teenyaanuu garree jirra jechaadha gandi tokko gaaf tokko asirratti seenaa takkaa yaadadhe dhagaa guddaa kana keessaa rabbiin bishaan baasaafi asuma keessaa bishaan kun xiqqoon akkasitti dhimmisee lafa tanatti maddee fi lafa tana guuteechi gandi jalaa waraabbata bishaan hin qaban ammoo isaan ka'aniitimma wal mari'atanii dhaguma kanaatiitu bishaan cufeerra jira isa kana yoo asii bororsine bishaan guddaa isa jalaa baay'anii halkan wal mari'atanii ganamatti bobba'anamnu ka'aniituma marashaa jala kaayanii darban lafti isaanii gadi bu'aadha achumaan fuudhee gara lagaatti kute wanti warra silaa bishaan qabu san bira gabbu'e jala hoggaa qotan dachiin goggoytu wanti takka illee hin jirtu dhagaan akkasuma fudhatee kuteeni jala wa inna min al-hijarati yakunuma rabbiinis dhagaa irraa ni jira lamaa yatafajjaru minhu kan isa keessaa burquu jira al-anhaaru jechuun laggeen adda addaa kan keessaa burquu jira wa inna minhaa emma kunuu laafina dhagaa agarsiisa jechuudha wa inna minhaa jechuun dhagaa san irraa ni jira hijaaraa san lamaa yashaqqaqu jechuuni khani baqaquu jira jechaadha gara adda baqaqee fayakhruju minhu al-maa'u bishaan keessaa bahuu jira jechuudha dhagaan kunoo akkasii jira kunuu laafina dhagaa agarsiisa wa inna minhaa jechuun dhagaarraa ni jira lamaa yahbitu jechuun khani konkolaatuutu jira min khashiyatillaahi sodaa rabbiirraa jayya dhagaan malaa gaara gubbaa tabba gubbaa jiruutu achumaa ka'ee kanuma bororeeda qabu'a kun amma min khashiyatillaahi jeenammoo rabbii waan kana sodaa rabbiirraa dhagaan bakka taa'uu sodaatee akkasitti sodaa rabbiirraa kan ka'e gaara gubbaa ka'ee gadi bu'a jechuudha saniifuu dhagaan gosa akkanaa kana qaba waan ta'eef dhagaan qalbii teessan irra laafaadha qalbiin teessan ammoo dhagaa san irra cimtuudha wama allahu bigaafilin jechuun rabbiin waa dagataa miti ammaa ta'maluuna jechuun waan isin hojjettanirraa rabbiin dagataa miti quba qaba jechuu jiiteessan naam ummattoota banuu Israa'il akkanatti rabbiin itti dubbate isaayyaa wanta isaan hojjetan cimina qalbii isaanii akkasin lafa kaa'e garuu immoo kanuma isaanii dubbatu jiru isaan nutti haasa'u jiran rabbiin nutis yoo karaa isaanii san qabanne akkasuma ta'uu keenya afatatma'uuna seenaan dhufaa jirtu sunis ammallee isaanuma wajji wal qabatti afatatma'uuna jechuun afisi ni kajeeltanii isin yaa mu'mintoota madiinaa qubattanii jirtan kanamma warra madiinaa dubbate muslimtoonni makkarraa godaananii madiinatti galan yeroochi galan ammoo yahudota wajjin ollaa qubatan jechuudha ollaa qubannaan yahudota kanatti da'awaa godhuu eegalan hoota amantii teenya tana seenaa jedhaniitimma isaan kana fitti harkisuu eegalan kanamma afatatma'uuna jee rabbiin dhugaa isaanii itti himee keeysa isaanii jechuudha afatatma'uuna afisa isinni kajeeltanii yaa mu'mintoota ayyu'minuu lakum jarri yahudotaa kun isiniif amanuu kajeeltanii jechuudha isin daawaatti gootanii amanuu kajeeltaniihi waqad kaana odoo tahee jiru fariiqun minhum gareen isaanirraa ta'e odoo tahee jiru yasma'uuna kan dhagayan kalaamallaahi dubbii rabbii dhagayaniituma haasawa rabbii dhagayanii summa yuharrifuunahu kan haasawa rabbii san geeddaran gara ifii fedhanitti jechuudha bar kun ummata jecha rabbii hunda gara ifii fedhu jijjiiru hixxatun ja'aa jennaan hinxatunit garagalchan sujjadan jennaan dakhaluu muzaafiin alaastaayim ta'a isaaniitiin akkasitti deemaa seenan kun ummata jallaa bar akkamii ummata kanaan nu amana jettanii isin yaaddaninuma jedhe rabbiin waqad kaana jechuun odoo ta'ee jiru
فريق منهم قرين إسان الرات يسمعون خندقين كلام الله هاسو ربي ملا توراتي في إنجيل إسلام دقيني ثم يحرفونه يجون إرقسي إسان خان جيدر يخي جيجيرا من بعد ما أقلوه إيجا هيكسا براني بود يجورا إيجما هيكسا بيخاني بود لا والله لن جيدر رمي إسان كن نمني همان نما بيخ آوان سري جيجيرو توكم وهم يعلمون أدو بيخانون ماس جيجيرو جيرا harreen uti jijjiire kun sirrii miti odoo beekanuu jechuudha warri immoo qur'aana jijjiiruus garee jara sanii wajji waloo fakkaatan malaa dhuguma yeroo rabbiin arrahmaanu ala arshi istawaa jee istawaa san istawla jijjiira laamattiin isaan fidanii istawaa irratti qaxxalanii istawlaa godhan suni nuunatti hixxatunii irratti warri banuu Israa'el dabalee hinxatun jeesanii wajji wal fakkaatti saniifuu if eeggatuu qaba warri akkasiisun وهم يعلمون أن أدم بيخانون جيجير جيجورا سلا ولا لان تاتي تقومو إلى الشكبدي ولا لاني متي أدو بيكم سكبني توكسي جيجيرا لسانسون وإذا لقوا الذين آمنوا إسان وبانا ماس يروق من جري بنو إسرائيل سون الذين آمنوا ورين من يوقع كنا من جري يهودو تاسون جيجارا قالوا نجان آمن نجان جيجورا وإذا خلا يجو يرو ديبئ بعضهم قرين إساني إلى بعض قرى قريد آجيش قالوا نجاني إنما وجرقوا منافق توتا يهودات جان إلا صفة منافق تو نيشي قدتي جلقب سورة رتك أبو سان إسان كنوس نك أبوان تيف كوفي والفكاتا ملا يرو ولد ديبي أواني جاوان براتي يرو مسلم توتا براك أوانتي جاوان براتي ما إسان كن وإذا لقوا الذين آمنوا ورأمن يوقا كنا من قالوا نجان آمنا أمن نجا وإذا خلا وقا ديبي بعضهم قرين إساني إلى بعض قرى قري وقادي بي والبرد بيان قالوا نجان أتحدثونهم سإسان اتهم تنيجان إسان اتعاصف تنيه بما فتح الله عليكم بكم سربين إسني خن جتشورا وان ربين إسني رتبان سان وان تورات كيس جرو أغاجر ساني صفة نبي محمد صلى عليه الصلاة والسلام أسبافتني تورات أكنا جاجتني تمتني سنين كن ليحاجوكم بي وان سينك إسن قبني بجتشورا عند ربكم قفتا غيزن برت أكا إسن قبني بودا odoo beekanuutu karaa malee deeman isaan kuni guyyaa tokko isaanii kas jiru dhageenye jecha dhugaa ka tawraat keessa jiru isaanii himu dhageenye jedhanii boodamma fuulduree rabbiitti akka ragaa isinitti taanii isin qabaniif jechamma liyuhaajjuukum bii jechuun akka waan saniin isinitti falamaniif jecha jechuudha inda rabbikum goftaa keessan biratti akka isiniif falamaniif jecha amma jarri kun dhugaa jiru san beekaa harkarra kaanii tattaa'u jiran jechuuf himu jiran mala afalaa ta'qiluun afi isin sammuun qabdan isa waliin jedhan amma hin himina waan biraa himuu qabdan malee dhugaa jirtu san ummata muslimtoota kanatti moo kanaa wajjin dhugaa naasawinaa jechuudha boodachi dhaqanii achitti isin qabuun isaanii nafuu saniifuu dhugaa jirtu san irra jadhaatuma dhiisaa jechuudha ummata san jechuun ummata yahudaa jechuun ummata akkanaati jedhe rabbiin awalaa ya'lamuuna rabbiin ammoo jalaa baasee dubbate awalaa ya'lamuuna jechuun sa isaan kun hin beekanii je yahudonni kun anna allaha ya'lamu jechuun akka rabbiin beekun beekaniisa maa yusirruuna jechuun waan isaan iccitii godhanii dhoysanii fi wamaa yuclinuuna waan isaan ol baasanii dubbataniis akka rabbiin beeku hin beekaniisa jedhe iccitii isaanii san dhugatti tawraat sanii isumaa buusela dhugaa tawraat keessa jirtan isaan dhoysan san hin beekume rabbiin wanta isaan ol baasanii hoggaa kophattichi deebi'a waliinaa sa'on saniis hin beeku dhugatti rabbiin waan isaan muumintootaan jansaniis hin beeku ni beeka jechuudha istifaamni kanaa kuni istifaaman taqriirii jiidha jechuudha isaanuma ragaa baasisuudha hin beekani jarri kun ni beekan jechuu taamma deebisaan taakkuweeshiniidha deebisaan isaa poozitiifi yeroo yommuu istifaaman inkaarijii ta'e kun ammoo istifaaman inkaarijii miti nummaanuu istifaamni bakka lamatti qoodama bakka hedduu qoodamaa san keessa istifaaman inkaarijii jira istifaaman taqriirii jira jechuudha kasi himsiisuu jechuudha ta'e isaan kun hin beekani ni beekanii ta'a deebisaan ومنهم جتون إسان كان الراني جرا إسان أمانو أكا تقومي تيجوف دي أم ربين غري هدو قبني أميون جتوني ورم وان تكمبرتين ورقما هاد أغر آبه جرو جرا جتشارا وروان تك وما آتي ثاني برسيف تملي واتا كمبين يجم أميون واللال أجرا أميون يقوف دي مننو لا يعلمون الكتاب خاني كتابا بيك نجرا gajja'anii waa dubbisanii irraa understand godhanii fudhatu warran beeknee jira jechuudha illaa amaaniyya
yoo soba taate malee jechuudha wanni inni beeku maali hijibuma ummata biraarraa guure san isuma san qofa hima malee waan takka warri hin beeknes jira yahuda jennaan hundi isaanii akka waan kitaaba beeku isinitti hin fakkaatin je illaa amaanii wa inhum isaan inumaa hin taane illaa yadhunnuun warruma seetoodhaan akkanumatti haasa'u malee hin taane beekanii wanti isaan beekanii dubbatan hin jiru warri beekaa dubbii dabse isaan keessa oduma jiru wallaalaanii isaanuma keessa jira faweelun jechuun halaakni tahaadha yookiin lagni jahannam tokko qophaawee fi jira lilladhiina yaktubuuna alkitaaba warra kitaaba barreeysaniif ila kitaaba bi'eydii marka isaaniitiin kitaaba barreeysan tawraat jijjiiranii laamma ifii barreeysaniiti summa yaquuluuna ergasii ja'a warri beeku sun haadaa wanni kun min indillaahi jechuun rabbi biraa dhufe ja'ani liyashtaruu bii kitaaba saniin akka fudhataniif jecha yookiin akka bitataniif jecha samanan qaliilan maallaqa addunyaa xiqqaa kana fudhachuuf jecha kitaaba ifii barreeysanii tawraat jijjiiranii ummata wallaalaa kanaaf as baasan laamma kanaan rabbi biraa dhufe ja'an akkasumatti wangeelaas jijjiiranii kana rabbi biraa dhufe ja'an faweelun lahum rabbiin itti deebi'emma isaaniif halaakni qophaawee jira yookiin lagni jahannam sun qophaawee mimmaa katabat eeydiihim katabbii harka isaanii saniif maa tana masdarijjaadha maa masdarijjaa ogaadhaate waan isiin booda hundee jechaatti jijjiirti min kitaabati eeydiihim jechuu mimmaa katabat jechuun min kitaabati eeydiihim barreeysuu harka isaanii saniif halaakni isaanii qophaa'ee jira sheekota isaanii san waweylun lahum jechuun akkasuma maasiif lagni jahannam isaanii qophaa'ee jira mimmaa yaksibuun min kasbiim jechuun hujii isaanii saniif jechuudha geeddaratuu sallaamma isa kana barreessuufis ni qabamanii akkasuma maasiif gurguratuu saniifis qooba qabaman mimmaa yaksibuunaan hujii jiranii mire maallaqatti fudhatu jiran laamma katabbiin dura buutee jirti saniifis oduma qabamanuu gurguratanii maallaqatti jijjiiratu sharafachuu saniifis ni qabamuuf ta'anii وقالوا نجان جر يهودا خوني لن تمسنا النار إنما إبدين انتو ورى جنتات جاني إلا أياما معدودة قيوتي لكاهم تتايتا كما ليتشورا قيا مراسة هنقذ قفا إبدا جانم سينا أتشبود أمة محمدي دي تكجروا تنورا إبدا جانم كيتا فجان الله ورى إفكول قل ليتو جيتشورا قل جي قلقل بروفنا أتخذتم عند الله ربي برتي قلتني أحدا جيتشون أهدي ربي براك أبتمو فلا يخلف الله ربي ننديق أهده adii saata seene san hin diigu moo rabbiitu adii isinii seene moo maalirra dhaabbattanii akkana jettan am taquuluu namoonni jettan alallahi rabbi irratti maa laa ta'lamuun waanuma hin beekne kanuma rabbi irra jettan moo maalirra dhaabbattanii waan kana dubbattanii ji'ii naa gaafadhu jee rabbiin sumatti dhaabne subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin